أيوه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله ونبرنوتك إياه كتاب تجويد المصور الرا إيه ما تدري مع الرجل را صور لأعضاء النطق بكير الرا جنير صور. هذه صور كني صورة ليلة لأعضاء النطق هم دبيتيف كان كأمت جتشو، هم دبيتيف كان كأمت جتشو. فكتيا ملتو ملتو إسيتين بريتشيتي إراديمي ألمان كان دندام. أيوة، صور كوني صورة لأعضاء النطق هم دبيتيف كان قد أمت جتشو. صورة لي هم نكين دبيت نمني تكو مخرج إدون نبهو نمبازا صفة في مخرج تجرامتي مخرج قبي كان قبين تكو أتشرا يوبات فكينيا في همزان الفقو لاغا الرابات يوجني فقو لاغا سمال فكاتي فقو لاغا سمال فكاتي إدون فكينيا في جاين أرجنو متي يرو كينيا رتي كنا مرة جاين أرجنو غيرمو هم ندبي كينيا بكا هام باتو بكا غيم باتو خام باتو سنة سورات أن سيكا سيسيري أتشرا باتي بكي هان الراباتو سنة فكاتي إسجلو gabateedhaan sii fide jechuu akka nama hundaafuu ifuuf jechuu. Sammuudhaan akkuma qabu yaaddutti ijaanis argaa, afaaniinis dubbisaa, gurraanis dhagahaa, ijaan ilaalaa akka ati barattuudhaaf hunda isaatu siif qopheessee siif kaa'e jechuudha. Aqsaamul halqi qoodaa laagaa keenyaati. Qoodaa laagaa keenyaa. Laagaa, qoonqoo, kokkee kan jedhanu sadeen kun afaan Oromooti. Qoodaa halqiidha laagaa keenyaa jechuudha. Tokkoffaan halqiin keenya bakka saditti baasnee ilaalla jechuudha. Jazrul lisaan jedhama. Jazrul lisaan jechuun hundee arrabaati. Qoonqoo keenya bakka hundee arrabaa. Hundee arrabaa. Warri leenjii qubee qarattan jazrul lisaan hundee arrabaa jechaan turre. Jazrul lisaaniin kunoo bakka san hundee arrabaa jechuu bakka arrabni irraa jalqabu. Mantiqatu iddoo yookaan kutaa adnal halqii dhihoo laagaa keenyaati. Jazrul lisaan kan jennu mantiqatu adnal halqii kutaa dhihoo laagaati. Dhihoo laagaa. Dhihoo laagaa irraa eenyutu baha jenne? Dhihoo laagaa irraa eenyutu baha jenne? Ghaynii fi qaatu baha eessarraa baha? Adnal halqi dhihoo laagaa irraa. Jazrul lisaan hundee arrabaas jechuu dandeenya jechuu. Hundee arrabaa dhihoo laagaa bakka jennu suni dhihoo laagaa sun eenyu hundee arraba keenyaati jechuudha. Mantiqatu kutaa adnal halqi dhihoo laagaa maalitti dhihaata? Ilal fam gara afaanitti as dhihaatee jechuudha. Karaa arraba fudhatee arrabaan deebi'ee maali jedhama? Wanni arrabaan gad deebi'e laagaadha. Wanni arraba fudhatee ol deebi'e maali? Afaan jechuudha. Tokko daddabarfadhu hammas walakkaa laagaa dhaquu deema. Asii gad deemaara jechuudha. Asii gad lakkaa'aara. Lisaanul mizmaar liqimsituu arrabaa yookaahuu fal'aana arrabaa. Lisaanul mizmaar liqimsituu arrabaa yookaahuu immoo fal'aana arrabaa jechuudha. Waan isiin fakkaattu. Yeroo asii gad ilaalanu afaan keessaa dakatti xiyya duddubbee deebi'e kanaan kun oolan. Xiyya duddubbee deebi'e kanaan qalamaan osoo agarsiistee bareedaa ishee Usmaa'il. Arraba keessaa yeroo afaan keessaa afaan hin gad ilaalanu kunoo duddubbeetti yeroo as deebi'e xiyyi duddubbeedhaan as deebi'ee maal fakkaata? Ni argitan xiyya duddubbeetti as deebi'e jechuudha. Fal'aana arrabaa bakka jedhanutu sana jechuudha. Sinii galee sana jechuudha. Bakki sun maal jedhamaa? Lisaanul mizmaar liqimsituu yookaan fal'aana arrabaa jedhama. Iddoon kun maal jedhamee waamare? Manxiqatu wasaxi lisaan kutaa walakkaa wasaxi halqii kutaa walakkaa laagaa yookaan walakkaa kokkee keenyaa jedhama. Eenyutu achirraa baha? Bakka ghaynii fi laa astaghfirullah haa fi ayn irraa bahanuu bakka kanarraa baati jechuudha. Aynii fi haan eessarraa baati? Kunoo bakka kanarraa baati. Iddoon sun maal jedhamtee waamte ammas? Lisaanul mizmaar jedhamte. Fal'aana arrabaa akka fal'aanaa fakkaatti jechuudha. Fal'aana arrabaati jechuudha. Liqimsituu yookaan hoo fal'aana arrabaa jedhama. Fal'aanattiin sun gadi ciiftee waa dabarsiti yeroo waa irra ciimsi jechuudha. Eegalee akkasi. Haya sadaffaatti kan dabarfadhu al-awtaaru sawtiyya wiirtuu sagalee yookaan gitaara sagalee jechuudha. Gitaara sagalee yookaan wiirtuu sagalee bakka sagalee keenya bareechitu. Iddoon sunoo maal jedhama ree? Manxiqatu aqsal halqi kutaa fagoo laagaa jedhama. Kutaa fagoo laagaa jedhama. Kutaa fagoo laagaa jedhama. Halqiin keenya bakka akkana fakkaata jechuudha. Bakki halqii bakka saditti baasnee ilaalle suni bakka kanaa jechuudha. Hayyee darbigaan. Alxanakul a'laa a'ama keenya gama olii. A'ama keenya gama olii jenne. Mee a'ama keenya gama olii inni jennu qaama hin jedhina ammas a'ama jennaan namni gariin qaama jedhe. A'ama keenya gama olii yookaahu gombisa afaan keenyaa isa olii jechuudha. Tokkoffaa irratti allisatu irgoo. Allisatu irgoo. Irgoo jechuun maal jechuu? Foon ilkaanitti gadi aanu sanaanii irgoo jennaan. Foon daarii ilkaanii jechuudha. Ilkaan isa gara olii suuraadhaan gadi garagalchee si ibsuu jira. Gamanatti immoo xiyyi duddubbee deebi'ee kunoo xiyyi duddubbeetti deebi'ee kunoo maal ibsare? Irgoon bakka kana kunoo daarii duddubbee as deebisi gaa xiyyaa wajjin. Xiyyi inni irra keessa fuuldura inni duddubbee hoo kunoo laa. Afaan namaa yeroo akkanatti taa'u irgoon bakka sanaa jechuudha. Lammaffaa muqaddamul hanak muqaddamul hanak a'ama keenya gama dura a'ama keenya fuuldura a'ama keenya a'ama keenya gama fuulduraa jechuudha. Duddubbee yeroo deebinee ilaallu lisaatti aanee maal? Irgoo keenyatti aanee muqaddamul hanak a'ama keenya gama fuulduraa jechuudha. Sadaffaa irratti gad dhufu alhanakul azmiy a'ama keenya bakka lafee a'ama keenyarraa bakka lafee qabu jechuudha. Ol butadhu ol butadhu. A'ama keenya bakka lafee qabu jechuudha. Eeywa. A'ama keenya bicuu si gasi. A'ama keenya bakka lafee qabu. As-sulbi yookaahu a'ama keenya bakka jabaa bakka jabaa jechuudha. Dursa yookaahu gama duraa a'ama keenya gama duraatti aanee alhanakul azmiyyu as-salbi yookaahu a'ama keenya isa lafee qabu yookaa alhanakul as-salbi anaka a'ama keenya bakka jabaa isa jenna. Maal fakkaataree kun noola gama oliitti bakka lafee jechuudha. Addaatee hin jiru bifa lafeetiin addaatee jira jechuudha. Eenyutu achirraa ba'a? Qoofi moo kaafiree? Kaafiin eessarraa ba'a? A'ama keenya bakka lafee qabu wajjin hin jenne? Fagoo arrabaa a'ama keenya bakka lafee qabu wajjinii jenna kaafiin. Afuraffaa irratti gadi bu'i. Alhanakul lahmi. Hanaka a'ama keenya bakka foon qabu yookaahu alhanakil risfu a'ama keenya bakka laafaa jechuun of duuba yeroo deebinee ilaallu kunoo a'ama keenya hanaka bakka foon qabdu achi hin jenne bakka foon qabu kunoo bifa fooniitiin diimatee achirra eenyu baanee qaafiin jechuudha. Qaafii fi kaafiin bakkuma tokkollee yoo tahani qaafiin bakka a'ama foon bakka foon qabu san irraa baha. Kaafiin immoo xiqqoon siqee bakka lafee sanarraa baha. Allihaat lihaat ka jennu hoo laagaa keenya jechuudha. Lihaat laagaa keenya. Dhuma afaan keenyaa gama laagaatti achi dhiyaatu isa sana. Haala kana fokkaata jechuudha. Kutaan humna dubbii keenyaa jechuudha. Haaya. Aqsaamul lisaan qooda arrabaati. Qooda arrabaati. Aqsaamul lisaan qooda arraba ingaha natti fokkaata. Waan gahu natti fokkaata. Ingaha. Egaa asirratti raawwanna. Barichaati sirriitti hubadhaa. Hadaa وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akka kanatti ilaalanii sirriitti hubadhaa.